jaalatoota tamaatii chaanaalii keenya nageenya keenya iddoo jirtan hundatti sinaagaa jechaa gara odeeffannoolee ijoowwan keenya guyyaa irratti sin dabarsina. Himmaannaachaa obbo Daawud Ibsaa. Waggaa darbe dura yeroo ABO'n qooddamu damee uummachuu karaa nagaa fi hidhannoo deeggarachuun qabeenya dhaabichaa gara dhuunfaa isaaniitti jijjiirrachuu obbo Daawud hooggantoonni dhaabichaa himachaa turuun isaanii ni yaadatamu. Waggaa darbe kuma yaadatamu yeroo ol qoodiinsi dhaabicha gidduutti uumamu hooggantoonni muraasni dhaabicha ABO shanii warra bosonatti hafan ajaja kan irraa fudhatan obbo Daawud Ibsaa irraa ta'uu isaanii beeksisaa turan. Obbo Daawud Ibsaa keessattuu nama qabsoo karaa nagaa fi hidhannoo walqixa gaggeessaa jirudha. Gareen inni hoogganamu warri bosonatti hafan garee shororkeessaa shanii waggoota abran darban Oromiyaa dachee dhiigaa yommuu taasisan namni kun akkuma homaan nageenyee callisee ilaalaa ture. Torbee darbe keessa ajjechaa gareen shororkeessaa shanii lammiilee nagaa irratti raawwateen anas maaliif natti hafa jechuudhaan neengadda ibsa baasee ture. Ibsi ABO kun dhuguma kan shanii balaaleffatu osoo hin taane boo'icha himmaannaachaa namatti fakkaata. Gaafa xabajjii 11 bara 2014 dhukaasa garee shororkeessaa shanii fi caasaa nageenyaa mootummaa gidduutti tureen garee shororkeessaa kun lammiilee nagaa sabaan qoodee ajjeessaa turuun isaa namoonni ajjechicha jalaa ba'an dubbachaa jiru. Akka warri lubbuun hafan bilbilaan Suleeman Abdallaatti himanitti warroota du'an ammas awwaalaa jirra. Namoonni hangammaa du'anis 514 ol ta'uun barameera. Garee shororkeessaa shanii uummata nagaa ajjeessuudhaan uummata Itoophiyaa guutuu gadda keessa galcheera. Garee kana waan danda'an hundaan gargaaraa kan turanii fi ammas gargaaraa kan jiran obbo Daawud Ibsaa akkuma nama garee kana homaan beeknetti jedhuun uffatanii ibsa dheengadda baasaniin himmaannaachaa fakkaatu bo'aa jiru. Eenyu bira teessee eenyuun hamatti akkuma jedhamu sagalee dhoksaan yeroo darbe waraabbamee ba'e akka agarsiistutti hooggantoota shanii jaalmarroof jaalsanyii duuba ta'anii kan hoogganaa jiran obbo Daawud Ibsaa ta'uu agarsiistuu guddaadha. Ajjechaa erga raawwateen booda kan boo'icha ta'e ABO'n ibsa baaseen waraana keessa yoo jiraanne akka aadaa Oromootti dubartootaaf daa'imman ajjeesuun gocha baay'ee balaaleffatamuudha jedheera. Ibsasaa kanaanis garee gocha sukkaneessaa kan hojjete seeranis gaafatamuu qaba jechuudhaan itti gaafatamummaa jalaa of baasuuf waan fakkaatu ibsi ABO'n baase kun ni addeessa. Kan biraa immoo kan nabajaa'ibu nama gaddisiisu erga gocha fokkataa kana lammiilee nagaa irratti raawwataniin booda qulqulluu fakkeessuuf ibsa garaagaraa baasuu isaaniiti. Wanti sirriin irratti xiyyeeffatamuu qabu mootummaan nageenya lammiileef dursa kennee hojjechuu akka qabudha. Ajjechaa iddoo garaagaraa keessatti raawwatamuun lammiileen yaaddoo nageenyaa guddaa akka qaban ajjechan yeroo garaagaraatti godinaalee wallaggaa keessatti taasifamu agarsiistuu guddaadha. Mootummaan godinaalee wallaggaa kanneen keessatti xiyyeeffannaa addaa kennuudhaan ajjechaaf saamicha uummataa irraan gahuu dhaabuu qaba. Ajjeen ofumaa garatee ofumaa iyyiti akkuma jedhamu obbo Daawud Ibsaa faanis ajjechaa lammiilee nagaa duuba ta'anii hoogganaa erga bahaniin booda ajjechaa lammiilee nagaaf mootummaa himachuun isaanii waan madaallii kaasuu miti. Ibsaa ABO'n baase kanaan ajjechaa lammiilee nagaa irratti raawwatame qaama bilisaan akka qoratamu gaafanna kan jedhetu jira. Qaamni bilisaa yoo qorannaa gaggeessinutti bilisa taana ilaalcha jedhuun herreega dongoraa qabu waan abjootan fakkaatu. Odeeffannoodhuma walfakkaatuun miseensonni garee shororkeessaa shanee godina Gujii keessa socho'an karaa nagaan qaamota nageenyatti harka laachuu isaanii simbiraan gahaa turuun keenya ni yaadatama. Hidhattoonni garee shanee keessa jiran ammas karaa nagaan harka kennachaa jiraachuun isaanii barame. Gaafa xabajjii 15 bara 2014 hidhattoonni garee kanaa namni lamaa ol godina Gujii ba'aa magaalaa Nageellee keessatti karaa nagaan harka kennataniiru. Hidhattoonni harka kennatan kun Badhaasa Afatoo fi Adnaan Huseen jedhamuun beekamu. Hanga odeeffannoo kan walitti qabannetti caasaa nageenyaa magaalaa Nageellee harka jiraachuun beekameera. Gochi xiyyaarri akka maqaleetti hin buune duuba jiru maali? Gargaarsi namoomaa gara naannoo Tigraay geeffamaa jiru kun kan yeroo kamii caalaa fooyya'aadha? Xiyyaaronni gargaarsaa namoomaa fe'anii gara naannoo Tigraay magaalaa Maqalee akka seenaniif uummata gargaarsa tantamaa barbaaduuf yeroodhaaf akka bira qaqqabuuf mootummaa fi dhaabbileen idil addunyaa yaalii guddaa taasisaniiru. Gargaarsi namoomaa akka tantamaan lammiilee rakkoo keessa jiraniif qaqqabuuf xiyyaaronni gargaarsaa namoomaa fe'an akka Maqaleen qubanne garee shororkeessaa TPLFitti seera. Lammiileen kumaatamaan lakkaa'amni yommuu rakkina keessa jiran kanatti gareen TPLF rakkina uummataa cinaatti dhiisee akka xiyyaaronni Maqaleen qubanne gochaa jira. Xiyyaaronni akka Maqaleen qubanne gochuun garee kanaa kun diraamaa yuutiif waan of qopheessa jiru fakkaata. Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana yeroo waa'een marii nageenyaatti taasifamaa jiru kanatti gareen TPLF kun dhoksaan waraana marsaa biraatiif of qopheessaa jiraachuu fi dhugaasa banaa jiraachuun isaas barameera. Sababni xiyyaaronni Maqalee akka hin qubanne gareen kun barbaadeef qaama iccitii waraanaa marsaa biraaf of qopheessaa jiru. Kanaaf meeshaa waraanaa dhoksaadhaan sochoosuuf yaada wayiitiitu jira. Waraana haaraa marsaa biraaf qopheessaa jiru kana dhaabbileen idil addunyaa jalaa yoo argan akka hawaasa addunyaatiin fudhatama dhabu waan beekuuf gargaarsi namoomaa Maqaleetti akka hin buunetti isaa jira. Murtee gargaarsi namoomaa akka uummataaf hin qaqqabne gareen kun ofumaa murteesse. Kanaan lammiileen rakkinaamaa keessa jiran gargaarsa namoomaa kan arganneef dhaabbilee idil addunyaatti karra isaa cufachuu agarsiisa. Silas gareen kun dantaa dhuunfaa isaa malee dantaa uummataa qabaateen beeka. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii chaanaalii keenyaa odeeffannoo guyyaa har'aaf qopheeffanne kanuma irratti goolabnaa. Odeeffannoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u.